arka fune kam jirtan dawoto to imen kan dawoto jirtan kuno imen ni jaf kuro matati ko pina mo ko pi fini fini show torban torban ni sinib datu kaisuman kanya kana raga gazet esa gara wagga furtamitif gazet esuman hojete akasmas barre sa dasi kaisatu afan ormo ji wal qabate wan heddo jete jiran amne koni husen badasoti hanga tumrati dawoto dan holin turas ni janna husen badaso jana duf ana isinille baganoam tani isinille rabbi sina gamachis isinin je siyamu mo atije sina ya atije e gazete sani atija maja roba yi ambara tani niti akamre gari asin go alhamdulillah jirenya kam wa jinu mecharaka matin mati injirani jolleni sadika bani qurbani moder durbalamat wangafa tangafa bi alajirti taitan tulle bmt dufte tikoisin dukufsatte qurbani masterika ba uji hojjata jiramma kana fakkata jollete san qaisa ogara ogumma qaisani gorinju injiru isin ala jirtu tun ga fu dirawan ta tun be ko mabaratu ran jirtu fi sana maimun indandaw fadin sani mal re ro laltani garam tiwan arkifatan bakkat isi wan asin jirre ta ala jirtu sani kana yachu indandaw ta si tun tikko fayyad abde jirti urban kuma jede wujirre jira sora mabatani jirtan kam jecha sora ma je baati yan kana linjala duwani ay baata akmani jecha bakabu yujirati mutti lubome je dama male sora ma baati ni jedu garagal chafan biraati wa hikal linkafu kana sora ma baati yujette kuma tokku jechu miti anaf lubome yujedame wa yafan romoti ma jecha sirna gadaati ni le ulitti diyaatu kan afan birafune rakkon amman mudate rakkon amman urjiru kana jicha afan birafune akuma jirti itti ola ajira kun mo afan kenna guddamiida kanavu lubom te jirta ichuda amma ga halli kaysa dabarte seddu rakko turega lubom anama befi wante kafalamu fi kaysinif kafalmu garagara ega garte amma wonni beku kam duran dirse biitum bi rakoti rakoture no radio kajal kam ne radio ni kopia fanorom okuni ga helsilasin angurra bu ani dergin baka fulatte barat buku seliv turbatami afrikuni dula kudinna ka jinjirena ka jedu isadule radio gafa debinu radio ana kuma debi radio sene radio sen nanga ujitu sene kulkun nantino mata wajin kamnu kara radio tin ijechu gaga dan din tattafanne oita sanitti amar kuno television lenu banami usan television njiru television in committee kuno omn kun edaata gabsani television ninji radio radio man hojjenni ga biyeke saba edem ni amba yike saba edem yanan no oromiya kana fa ba e oli gaddede mutrayusan amadi ba torbatu si gavala majira amadi ba torba na kennani dibba torba na kennani dibba torbani kabaye amma ga ergabaye gara hogga kasi ga torba saddet linga nat fakkanne amma salir olsik ega tko rabusani rvensi kay sonkoni gutuma gututti adida mali kalama dibdamu ega on rvensa hun argite devi science iverbachisa jollum marrayu tikko qabature akuma beitu arilleni arina matibafti kun lewani wakanne wan town jelle amma ga umriti yojinille demu dandaga manille umriti yelle laftumiti garu ijullu mamarati qosi qaba
akkuma gaa haalli gartee jireenya gaafa mootii Hayila Sillaaseen aangoorraa aangoo gadhiisanii deemanii akkuma dura jennee mootummaan loltoota akka dargii jedhame gaafa dhufee idduu san haalli uumame qilleensi yoo san jiru baay'ee rakkisa gaa maalii fi mootummaa tokko gara tokkootitti yoo ceetu waan salphaa miti gaa haala akkasiisan keessumattuu sirna feewudaalaa kan bara baay'ee ture sanirraa gara mootummaa biraasitti yoo ceetu rakkoo adda addaatu jira. Rakkoon adda addaa kun bifa hedduu qaba. Adeemsa keessatti mee akka barbaachisaa ta'etti irratti haasofna ta'a. Kun immoo yookaan si dulloomsaa yookaan arrii baafta jechuudha. Yookaan molullee molaa'uunis garuu haalli akka kanaa jira jechuudha. Kanaafuu waanuma ijoollummaa santu babal'atee guutuu guutuutti adii ta'e malee. Laakiin. Kun illeetti dabalamee jira jiruun jira aariin jira waan isa arsu baay'ee gaazexeessummaa hojjette rakkoo baay'eetu jira kan mudate du'uu fa'a ga'uutu jira mee haasoma keessatti dhufna gaa waan isa arsu baay'een jira gaazexeessummaa keessallee hujiin sin aarsinee ati itti kolfitee gammaddee bashannantee abadan hin jiru bara waan akkasi hujiin maan fedhe yoo ta'e gaazexeessummaan immoo san caalala tokkoffaa hin deemtallee. Yoo deemtullee waan adda addaatti si mudataa haalli sun gartokkoon gammachiisa gara kaaniin immoo dhiibbaan sirra geessullee jira jechuudha. Amma gaazexeessummaa kana gara waggaa 40 hojjettanii jirtanii isiniin jechaa jiru jidduu jidduuni. Ati jedhi. Waggaa hedduu hojjettee jirta. Gaazexeessummaa durii fi kaammaa kun akkami garaagarummaa ni qaba? Yeroo amma waan dabarsan laaltanii fi Egaa gartee tokkoffaa ka faranjiin taayim faaktar jettuuntu jira. Barri fagoo achi fagoo suniif ka ammaa kuni haalli addunyaan keessa jirtu dhiibbaa waan gaariillee haa ta'u waan nama miidhu nama harkisullee haa ta'u waan fideetu jira. Fakkeenyaaf yoo san televizyoon amma caasaan televizyoonaa kan adda addaatu jira biyya sana keessa. Gaabsan televizyiinii takkaatti qofa jira kan mootummaa. Yoo sani reediyoon waan guddaa ture uummataaf. Reediyoo baay'ee dhageeffata ture uummanni. Televizyoona kan laalu warra Finfinnee jiru warri baadiyyaa televizyoona laaluu hin danda'an garuu yaadadhu hin jiru televizyoonni. Hin jiru. Egaa hojiin gaazexeessummaa argitee akkuma amma midhaan soruu. Afarsuu amma midhaan biyyee qabu qumaa qabu sinaara qabu afarsitee addaan baaftee ati warraa gaa dubartoonni ittiin akkasii hojjetanii yoo isaani gaazexeessummaa illee waan akkasii isaan rakkoon adda addaa illee jira. Keessumattuu wanni yaadadhu tokko illee jira waa'ee kana eegana gaafatte. Paartii adda addaatu ture anan maqaa isaanii yaadadhu garuu isoon kan yaadadhu wanni si gaddisiisu waa baay'ee jira. Gargaarsa guuranii egaa Itoophiyaa guutuu keessatti naata gar xirrii jedhaniiti. Arbaa Minci dhaqee anii garee isooniif egaa amma laalii isaan 5-6 ga'anii warri na beeku warri yaa'an Oromoo kan beeku warra Maa'isoon. Maa'isoonii kanammoo amma egaa. Darbanii jiran ofirra dargiin wal dhiitanii jiranii rakkoon dhalatee jira. Itti gaafatamaan waa'ee siyaasaa achi godina sanii Arbaa Minci jiru namoota an beeku maqaa isaa dhahuun barbaadu. Ka isa wajjin deemu eessaa dhufte naan jedhe Finfinnee dhufee maaliif dhufte gaazexeessaa. Inni wanni kana na gaafateef jara isaan hin barbaanne hojii deema'an anis warra beeku hojii deema warra afaan kana dubbatu hojii deema'an si jeessa naan jedhe najjeefta najjeessi yoo barbaadde najjeessi jedhe akka yaada isaatti jijjiirrati immoo hojii ammas hin ajjeessu kennama sa'aatii bariitee sa'aatii 12 magaalaa katamaa taana akka baasu naan jedhe
itti ana wulda kutota konya gardulla gafad ko irta gando jira makaysa len ramfanni attami amma kuno motuman harawat ufe akami la fallisini kenni kismatu isi wurde la faqottani jiratani gammachu gudda qabdani yade jedu jira attami jede abbo mangisti sene garo mesi tu wallal nan jede mali jede nama nu barba nurra kasani ari anjede nama nu barba ni fidani nurra ka anjede ha dubbin jabdun tanaga tanaka badde gale gaddi sikelle sarat amma piti of sarta mrat farada qami committee dargiti way beksisa mastawqiya ti gafatama dubbin sagete cha radio titi bilbile gazetessa farra ummata ta ergitani dibi akana fide dufe kun wa wana kana kana hima ajira tarkan firat furadda itigafataman qajelfama yo san qajelfama jeda ma radio gadamu abrahana ma jedani gadamu abrahana ma jabaa nam irtira sanati fakkate wan itin amanin abban fide yo kun el mangistun wan kana godi jeden lewtin amanin nojjetu salinje inta wirum jarratin fudannu jede tarkan fi takalle ratin fudan hujjate amma achi huji akwan kasi yakitin demini tinna male rat tarkan fi fudan jede ega wonni akana akana jira duran durse gazetesan ufuma haqqanya ta uqaba haqqanya jechu nama duga fadabate duga hujjatu bakka duga ndabletti mo nama cellisu ta unqabu fakkenna fi akkuma dabre dabre hima mutti namoonni gargariin horiille kennuuni himmala sunin taa'u gaazexeessaa tokkorraan eegamu gaazexeessaa jechuun nama dhugaan ummataa dhaabate nama aadaa isaa seenaa isaa miidhaa isaa miidhaan ummatarra geette ta isaatiif akkuma nama ufii dhukkubsatee rakkoon ummataa ta isa dhukkubsu ta'uu qabdi mee garaa wanni ittiin dhufaate amma Huseini walla makabaji janamma biyeta na kaisati namni balla makabaju sa sadio janneni jahatti fadufa sa jaha yo janneni jahasani timana bo egala kokoppa ho egala Husein bada sogaru balla ma akagar kabaju jani sigara se fadda duran durse kun ana adati ada akana qaba nama ega billamte billamasan kuni namma fakkeenaaf gaaw sagantaa kee wajjin kan deemnin ta'e malee ani musliima islaama namni islaama ta'e aadaa akkanaa qaba hujii immoo ka hojjattu namni illee kasi kabaju atu ammaa kunoo kunu galataaf nagaafatte ka ta'uu qabu kanuma tun aadaatiyya aadaa akkanaa qaba na rakkoo illee narra geessee jira wanni akka kana namoonni baay'een sa'aatii dabarsanii yeroo dabarsanii an akka mana taa'ee waan hojii biraan hojjanne illee kana taasisu garuu ka ta'uu qabu kana kuni amantiillee amantii guddaa ati kabajjee nama kabajuu qabda dura ka kabajju eenyu ka biraa rabbi kan uume nama kabajuu qabda nama hojii kabajuu qabda yoo ati nama kabajje yoo hojii kabajje namni si kabaja si jaalatan. Ana mana mun ne jala saje e hime gari miti male kun kanu marrai ka tawu qab kanu e Husaini wan maje ko da jane ma fakenya fi yo shain se fereje shaw ma sana fere male buna na feruja e ga hun gar gite namni wan ke indibata garu wonni guddan kun galata hama kana dubbate kana god e waje der fadda male kun bare da ka gari najajjabe samale daran akajaba de fudurna makabaju na tasi samale wan dubbate na debi sumi gazete sumar tiga umri kai sane du kan dabar sitani kuma ide fa ujino je chaturta jalalukiya mere isan rabaran kuma ide madabrani ba insani ko kifle jote barana du e yara gaggari odo libbannu kuma baaye jala samatore masabratti kuma maljede jedan yero tokko waye amma fakkeenna fi waye qillensa waye roba yero tokko tokko radio ni mama ga akuma beetu duran amari faqofa kature afan oromo tini radio banamu wan gudda
gaafsa namni takka jedhee dura harartii banamee baay'ee harartii waggaa lama dura Hussein Adam fa'a amma Ameerikaa jira isaaf kuma idee fi Hussein Adam Mohammed Ahmed illee jira gaasuun Somaaliin dhiibbaa gara bahaati mootummaa Haayile Sillaasee irra ga'u ofirraa deebisuuf malee yoo dhugaa dubbanne aadaa uummata Oromootiif afaan uummata Oromoo gabbisuuf hin banamne xaabiyaan sun anillee yeroo tokko itti gaafatamaa ture achitti dhaqeen erganii Harare'ee reediyoon waan harawaa jechuu kiyya wanni bane siyaasatu bane Haayile Sillaasee illeen propagaandaa yookiin olola mootummaan Ziyaad Barree gara siyaasa ergu san ofirraa dhoorguuf yoonni bananiif asii gaafatameeti. Abaa'oon gaafate banamuu qaba jedhanii gaafatan dhiibbaa uummata irraa dhufetu bara 1974 ji'a muddee keessa diseembar yookiin tasaas ji'an kana 21tti baname dhiibbatu bansiise banamuu qaba qophiin afaan Oromoo jedhame dhiibbaan karaa abaa'ootii dhufe kan yaadatu wanti dubbataa jirru kuumaan baay'ee jaallatamaa ture uummata biratti. Walumaan eegalteen jechuudha dalaga. Ani gaa isaa amma inni isaan hoggaa tokko lama na dura jiran ga'an waan duula dargiin barsiiftootaaf barattoota baasani kitaaba kana ka yoosan gareen tokko kitaaba maxxansi barreessutti turre ani gaa hoggaa tokko booda haa ta'u waan akkasii dhufe gaa ani gaafa kuni duulli kun dhumuu qaba naa hojii turre jechuu kiyya. Maadii Hamid Muudeefaa wajjinis hojjetanii jiru. Kitaaba kanallee isaa wajjinu barreessina kunoo maqaan isaa asirra jiraa miti re. Maadii inni jira. Wajjii turre. Taamiruufaa. Taamiruu keelloo jira ammallee. Warri kun hundi ni jiranii? Qubeesaabaatiin barreessite. Qubeesaabaati. Yeroo isaanii qubee afaan Oromoo ka jennu hundaatiin kun hin jiru. Inni sun hin dhufne. Kuni booda dhufe gaa. Inni kun ka dhufe. Qubeen hojjechuun ka dhufe addaa'ii mootummaan Mallas gaafa dhufe naannoowwan Itoophiyaan naannoon fakkeenyaaf naannoo Oromiyaa gaafa jedhamee haalli kuni jalqabame afaan Oromootiin qubeen hojjechuun gaafsan dhufe. Qubeen kanuma jira ture isin itti fayyadamuun eegalle malee. Qubeen jira dura gaa abaa'ootu dayya'aal qabe abaa'oon jalqabu beekaa'anii. Innumaa kitaaba wayii qaba amma na jalaa baddii bakka taate nama fudhatee hin beeku malee qubeen duraa jira. Garuu qubeen ani fi waan tokko tokko inni makata badhallee ture. Caalatti immoo hojiin ittiin ka hojjanne ergaa naannoowwan jedhamu kun jalqabame. Sani as guututti hojiirra oolee. Egaa akkuma argitu kitaaba kana ga'u kana amma kuni qubeen barreeffame baay'ee sitti tola qubeen barreessuun baay'ee maaliif amaariffaan barreessite amma fakkeenyaaf fakkeenyaa sii kenne waan si rakkisu amaariffa keessatti sagaleen yoo dheerate dheerina isaan beektu yoo jabaate jabeenya isaan beektu fakkeenya sii kenna waannaaf waannaa jedha jecha lama fudhadhu. Attamitti beekamaa jettee gaafatte ka aggabaa bu'ii oqe jedha. Aalle jedha. Kuni qubeerraa qubee ija amma kana qubee ilaaltee argita. Qubee kana sagaleen yoo dheerate dubbachiiftuun lama wal hordofte jechuudha. Ka gosa takka. Sagaleen yoo jabaatu dubbifamaan tokko dachaa ta'e jechuudha. Baay'ee salphaa qabachuufillee waan nama dhibu miti. Afaan Oromoo qubeen barreeffamuun isaa baay'ee waan guddaa sitti tolu. Garuu beekuma barbaachisa. Agattiisan. Hoo Amaariffa fudhatte ilaale akkuma amma aalle. Gannaaf gannaanis kanuma. Akkasuma jechiin akkasii baay'ee jiran. Kanaaf waan baay'ee guddaa arganneeni. Baay'ee namatti tolu. Amma namni isaan kanumaa mormaniiti. Kanatti maaf hin fayyadamne jechaa jiranii kuni qubee hedduu fixaa meeshaa hedduu fixaa waraqaa hedduu fixaa jedhanii. Egaa gartee kuni isaan jedhaniif hin ta'u. Maaliifi afaan Oromootiin
akka jettutti jecha san ati amma Muhammad Siraj maqaanke maqaabira anqab maqaan ati beekamtuun kanaan jechillee yoo barreessitu akka inni jedhamu qabutti ka barreessitu akka amma siin jedhe kana akka inni jedhamu qabutti ka barreessitu yoo sagalee isaa ka dheeratu ta'e dheerina sanuu argisiisaa qubeen dubbachiiftuun lamaa ol hordoftee dhufti jenne yoo sagaleen jabaatte akkuma duratti jedhe jabeenya isaa argisiisaa kana ani akkanatti fakkaatutti murteessaan uummata oromooti malee oromi waan fedhe siin jechuu danda'a ati mataa kee ana amma fakkeenyaafaati ati fuungaa hin bushooftaa mataan kee arri namatti hin toltu namni tokko ana uumaati ananuma waan ambisiin jedhu sanii. Yoo waan hin taane taate irraa gabaabbatta waan biraa yoo ta'e garuu afaan laalchisee wanne waa'een afaanii waan xiqqaa miti afaan waan guddaa afaan eenyummaa namaatii bara afaan eenyummaa uummata tokkooti afaan oromoo afaan uummata keenya afaan oromoo bakka oromoon hin jirretti afaan hin jiru bakka afaan hin jirretti oromummaa illee hin jirtu kana waan ta'eef waa'een afaanii abban maan fa'i ol ka'ee yaada fedhee kenneef hin simattu. Yoo amba tuyxe nu tuyxe kanaan na tuyxe kanaan narra dhufte na geette yoo jedhe san irraa gabaabbatta afaan laalchisee afaan murtiin ta uummata oromooti qubeen afaan oromoo maal jedhe sitti aanan oduusi si quuqa siin quuqa garallee si garaa si qabbaneessa qubeen akkasan hayyee. Maadii wajjin kanuma qofa hojjetan moo hojiin biraa ka hojjetanis ni jira. Kitaabni kaka guddaa tokkotti jira bifuma kana garuu waa'ee fayyaa fa'allee waan akka kanaa kun keessumattuu kan onni fideef waa'ee afaanii waan ta'eef afaan asirra barsiisanii gaafsan kanaan barsiisanii kitaabni adda addaa jechuun baay'ee adda addaa inni jechuun illee jiru akkana ana bira ka jiru ka biraa jira kun waa'ee biraati ka odeessu naa caalaan kanuma ka hojjanneen gaaf ijoolleen aanullee bobba'ee bargaafsan gaaf kanumaan kana qabannee baanee achi keessaa waa'ee yaadadhu jecha bukkee jedhutu jira. Jechi bukkee jedhu kuni uummanni Oromoo kuni. Akkuma bal'ina lafa isaa akkuma baay'ina uummata isaa aadaan isaa illee akkasuma bal'aa jechillee jecha baay'eetu jira amaariffi amma ani jechi amaariffi jecha tokko lamumallee sadii jeella ka qabu hin argine anamma kitaabni hin baagaa waa'ee see afaan oromoo raadiyoo irraa kun yoo ba'een argitaa jecha adda addaatu jira ka oromoo jechi bukkee jedhu nu biratti arsii biratti qaanyii guddaa. Amma saayimni kiyya tokko jira boonsamoo mi'eessoo nama beekama'a bukkee jedhee himee barsiise dubartoonni arsii nama 20-30 gaan takkaatti ma'utaanii galanii bira ittiillee hin deebinu jedha nama dan asii finfinnee gara kibbaa gara amboo karaa gad deemtaa ga wallagga gootti bukkee jechu bukkee koo taa'ii jedha na bira jechu. Cinaa na bira taa'ii jechuun jechi bukkee jedhu rakkoo akkasii uumee argitee jechuun kanaafi afaan oromoo jechootaan dureessa akka jedhamuuf kanaaf jecha baay'eetu jira haga danda'eme haga ta'e hin fixu hin dandeessu jeneraalshiin tokko dhaloonni tokko hin fixu aadaa uummata tokko uummata bal'aa oromoo hagana biyya guddaa biyya bal'aa qabu baay'ina hagana qabu kana dhiisi. Uummatuma lakkoofsa gabaabahu waa'ee isaa himtee hin dandeessu garuu. Xiqqooma xiqqoo irraa fuutee dhaloonni dhalootaa kenne akkasitti bal'ataa gabbataa adeema. Innaa jecha ka'aati na gaafannaa jecha bukkee jedhu gaafa dhamma jirsa arsii biratti bukkee hin jettu. Dubbiin baddeeti akkasii asirraa baqatan si dhiyeessan. Maadiin amma dikshinarii tokko yeroo inni baasu sanitti gaa akkuma baa Afrikaatittu kan jalqabaa ture guddinaani. Arge. Dikshinarii sun barreessee jira. Dikshinarii maal jettan amma akka. Afaan maali galmee jechootaa ka jehullee jira waan adda addaati. Ati akka keessatti maal jettee mee dikshinarii jecha jiru kan afaan oromoo. Ani amma yaada dhulle garuu isuma galmee jechootaa jedhu kana ka yaada dhu amma yaadni kunis baay'ee natti baay'ate ani waan isaa kana amma hin yaada dhu.
galmee jechoota kuni afaan amaaraa mazgaba qaalaat ka jooraa dhufee namni mormus jira sirri kabaraati amma galmee yoo jennu mazgaba ka jiruunis galmee jechaa jirra mazgaba ka jiruunis galmee jechaa jirra waan akkasiitu wal dhawaa jira dhugaa wanni akka kanaa ummanni oromoo gaafa duraa balbalti barumsaatti cufamtee barumsi hin jiru amma namoonni baay'een baratanii jiru oromoon baay'ee barata gaafa barate oromooni waa'ee aadaa isaa waa'ee afaan isaa waa'ee seenaa isaa waa'ee eenyummaa isaa gaafsan namni isa dura dhaabatu hin jiru ammaaf akkuma ati jette laali amma gaafa duraa kanaan jalqabne kanaan barreessuun gaafsan dirqama qubee isaa ba'ate amma san irra jirra hin jiru tarkaanfannee tarkaanfii takka uf fuuldura fudhannee jirra kuni amma gaafiin kee kun uf fuuldura haalli amma uumame rabbi fiixanuu haa baasu oromoon gaafsan balbalti banaa hiree bal'oo carraa bal'aa qaba ummanni kun kanaafi waan nama yaaddessuu miti kana waan ta'eefi uf fuuldura wanna baay'eetu barreeffamuuf jira oduu dubbannuu kitaaba kana barreessuuf arsii biyya diida'a jedhamtu jira naannoo oromoo kun maqaa adda addaa qaba diida'aan kun gartee konyaa xiichooti cilaaloo kenna ani dhadha sallaan naannoo cilaalooti konyaa cilaaloo jedhama konyaa xiichootu jira diida'a achitti arsiin ka'ume isa kana katabuufani huggaa shan achi deddeebi'uu qaba. Sababii kana waa baay'ee irraanfadhee waa baay'ee na jala dabre haa ta'ummoo akkuma duratti jedhe kunillee kitaabni kun afaan qubee kanaan barreeffamu kun hooma inni qooda inni kennitu jira hooma tokko eda'a kana waan ta'eef kun waan nama yaaddessuu miti amma achi ijoolleen teenna barataa mana barumsaa kunoo kama dhageenyu barachuu qabanii ijoolleen ammaa jalqabanii jiran haga ta'ee booda. Hayyoonni Oromoo intellectual singilifaan jedhamu wal gahanii maaltu baasaa karaa kamtu deemsaa kamtu sirrii jedhanii wal mormanii ofiimmoo hojjataa jiranii yeroo gabaabduu keessatti aadaan Oromoo akka ji'a ol baatee mul'attii iftee jedhee yaada'an. Kitaaba aadaa fuudhaaf heeruma arsii jettanillee ka barreessitee jira. Aadaan sun amma ni jira? Duraan dursee gaafii gaarii aadaan sun hin jiru. Baadiyyaam maaliif yoo naan jettee tokkoffaa ummanni yoo san jiru baay'een isaanii du'anii jiran warra manguddoota gaafsadhan gaafadhe keessaa nama lama qofatu lubbuun jira amma haaji leellisoo kaa'ootiif haaji biiftuu fayyisoo asallaa magaalaa asallaatti ka jiranii namoonni manguddoonni yoo san waan san natti himani. Warra dhiiraa qofaa miti dubartoonni haati tiyyaa natti himte waan baay'ee natti himte haati tiyyaa deemtee jirti isiillee kanaaf aadaan durii suni hin jiru maaliif yoo naan jettee duraan arsiin ummata horii horsiisu amma namni ammaa beeyte namni 10 nyaataa bara wayita 5 jaa ka nyaatu argita nama amma. Ganama jaayii jedhanii marqa marqitee ganama obboroo kaatee haati warraa jaayitti marqa gootee marqi dhadhaa qabaa dhadhaa san marqa san nyaatee aanaan irra dhugee ba'a abbaa warra galee amma beela'ee du'eedhee waan akka kanaan jiru horii tiisee yookiin mana firaa dhufee galgala hin beela'uyyu. Aadaan kun maalii kana sitti maa aadaa santu badee horiin hin dhabame aanaan hin jiru amma hin dhuganii aanaan dhadhaan hin jiru. Wal jaalalli hin jiru namni addaan fagaate warri dura ol beeku warri dura ol jeetu ati waan madhufte aadaa arsiititti ati gosatami jedhees gaafata amma asitti maal dhagaa gosa gaafata kun xabbaamnoo dhiphaa asiin jedhan sun aadaa ummataati ahaa warra ebaluu ebaluutti ahaa warra ebaluu ebaluu hin beekaa bara anillee warra ebaluu ebaluutti hin fira warra akkasitti booda laal tokko ta'ee wal gargaaree. Jaalalaan ummata wajjin jiraate aadaan arsii kitaabni sun irratti katabame
dibari batinjir dur intala kadatani me kitab san rabbi jadir debi dubis intala akamit akit kadatani fudam ila adem saka englifan processi jadam san radem te ulalte yiro era fudata amma jolle mano brosat tikajalat dubartini sinna taytini le ala wadakani worati beksisu qofafi tak lonin dume anan injiru dadan injiru namni durihin dume namni amma inuma kanaf kitaba gar anan mallen dubisa ufuma irredebe malifi garan nabora yorredebe lalu garan nabora garan nabora sigalen ada gari turis ada breda ay e want to like kitaba sani wasi mujira wan gari jolinte ne ta europa jirtu jirti barakami bara isaya biyon europa di demi torba europa union kajedu dabani musumma to kottibulu horin isani ittifayeda man ille tokko euro jedama odo euro nin ka indura poundi english ti gadi kudda ka badunya ratti american dollar in america itti ana amma euro ni pound ille dollar ille chali kitabni sun birri soddema qarshi yabasha tan soddema beyte ijollente ni ta europa jirtu euro soddema na gurgurt euro soddema ni asu fe gate gara kuma afurite takatti ni si kitabni suni ani sinjala da hallio san isin tina gurguramtelle kan irran fan abadan in irran fa dumali fi kitabatu ko gara birri kuma takatti argat qarshi soddema yabasha ti bek birikuma afurina gurgurami asitti yo asaye achina gurina china yurona ergen nama bayitu jalata nama bayitu amalle amadi makana dufe gurban tokko birri dibbele manake negamali simetakatti sanif ana matikko tikko makaba namni rakkate dufe nama kasmo naga tikko meisi tikko meisi ay amma gaditi gatiti dabal ufdema salama tansisu ndandaw namni matansisu barbaado jiraate is welcome ana kumata go barbaado fami do mejira jira almost do me garwat ko do si fira ka jira ka namni gaga fata amalle kitaba jabdu jechu mali fi namni kesmatu namni wabarresu ada arsil lebeku mali fi ada ta arsil ku fami ada oromo unda beku kam kumata bal harar ge beku kam lagam beku kam sha macatu lam biku kam you know wa adantena tamananno kenna callatum wulmatti qaba adan rom o mal fakkata kun garto ko ritti gafatum ma motum mananno romiyati itti anse hayon le intellectuals itti gafatum ma qabani kun bekum sikan ma gammachun kan ma ada ummati keti beita tetti le te qofamiti nanu bira mal fakkata anam hararge usuddon ki hararge ti intala dedari fuude am to ku ga isan le deka awan to ku gaga fadde jira ada wan wanna amma amma jiru yo amma mbaresini yiru bira nargam malif ada namoji ada namalen jirat namle ada malen jirat ada wayta isin jittu sanit hordofte katabdaati yo dabrachi fagat aja ipa wana karati jira abu wana kamna matti tolu yo kim wana kamna magadisi su jira lalonu dufu giro anifti sinjirati kanafi namu yo tattafate akasuma tokko darbate adante nolitti kabatti mal fakkati yada jirratu gama insha allah ufudura ya romiya baldo ke settu metaballa ke setti adaballa da gudda lu amsirni gada di be jirala debi sai won iran fatami tok tok kanafi akasi kitabati ni ada akasi ti sin yechuf kitabni bira khabar risan kana kha hati fi balabato ta ka itani bar siru ba e hori da bena re nabira ture rakko ne ro kiyam hori da bu rakko hori ti kan kun ga amma ka kadume afan oromo radio ra mari kai nan jendurtile sitine uyani dufanu kai
jedhanii baay'ee jaalata uummanni warri naa katabe maqaan isaanii akkuma jirutti jira. Katabamee achirra jira. Gaafiin isaanii deebiin kennamte 85 habasha'a. May ji'a caamsaatii caamsaa jaa akka lakkoofsa biyya naatiitti akka habashaatiitti jaa jimaata galgala takka jedhee dabaree gaafa turbaan lama sadi ga'e xalayaan natti yaa'e. Afaan Oromoo raajooraatti deebina inni kophattiitti deebina. Kitaaba kana haxii fi baalabbaatota jetta. Haxii jechuun maal jechuudha? Haxii jechuun akkuma beektu uummanni Oromoo sirna gadaatitti bulaa. Sirna gadaa jala bokkutu jira. Gosti Oromoo kun kanaan nu adda addaa jiru hundi hayyuu nama beekaa nama jaalatan isa bulchu naannoo naannootti sirna guddichaa gaditti jechuu. Akkanuma gaa Arsiilleen haxitti bula. Amma gosti bokkutti bulti. Bokkuu gadi haxitu jira. Haxii kana uummatatu kennata. Asirratti yoo dubbifteen argita. Filatanii miti. Filachuu jechuun afaan Oromootiin filannoo fi nama kennatan malee hin filatan. Ka filatan waa lama keessaa waan tokko fudhachuu jechuudha. Uummatatu kennata. Ka filate jedhan sanii miti uummatatu kennata. Uummatatu bokkuun haxiin odoo dubbiin bokkuun gani yoo rakkoon tokko uummata keessatti uumame. Fakkeenyaaf namni harka namaatitti danaa yoo du'e namni yoo nama ajjeese dura haxitu fixa. Didaniin didameellee haxii ol dubbii taate hin dhageenye hin jiru maaliif yoo san uummanni seeraan bulaa namni harka namaa didullee hin jiru. Haxiin kaa oduu dubbiin bokkuu hin ga'in yoo rakkoon uumamte ka furuuf. Yoo haajaa tokko dhimma tokko qabaatan ka mari'ataniin ka itti himaniin akka bulchaatittillee rakkoon uumamtoota akkuma jirti jedhe ka fixu isa. Haxiin kun duraanumaa uummataan isan wayya jedhanii yookaan warra abbaa isaattu akaakaa isaattu akaakoo isaattu haxii ta'uun hin malaa warra nama dubbiin dabsine. Nama gartee yoo san matta'a gubboo fudhachuun hin jiru. Wanni birrii qarshiin hin jiru. Wanni namaa kennan illee hin jiru. Horii hoolaa walirraa fudhachuun hin jiru. Dhugaa dubbachuu yoo san wanni guddaa. Haxii uummatatu kennatee jechuudha. Kan uummataati. Haxii jechuun beekaa jechuudha. Amma nama jaalatan ammallee biyya Arsii kanatti ibalu sanyii haxiiti jedhan. Nama gaarii jechuudha. Sanyii gaarii jechuudha. Xumuruu hin dandeenyu torbaan tokkotti waan ta'eef. Torbaan lammaffaatti deebina kutaa lammaffaatiin. Kanaaf kutaa tokkoffaa xumurreetti gara kutaa lammaffaatti ceenaa jechuudha torbaan. Daawwattoota keenya kabajamtoota qophii Finfinnee Show keessummaan keenya Huseen Badhaasooti. Kutaa tokkoffaa kanumaan xumurraa ogeessi kaameeraa Iyyoo'eel Ballinaati. Daayireektii godhuudhaan Roobeeraa Girmaan wajjin jiraanis Mohaammed Siraajii. Torbaan nagaan walitti nu adeemsisu hin jenna nageetti.